Rabbi Ramadaana kana kan milkii fi gammachuu Rabbi si haa taasisu. Kan jireenya keetiif carraa jijjiirama haaraa Rabbi si haa taasisu. Kan milkeenya gaarii fi qabxii gaarii Rabbi si haa taasisu. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Foon koo yaatiru, ashamaa harka fuunee, soommana irraa jajjabaa isiniin jecha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa soommana kana carraa haaraa jireenya keenyaaf carraa haaraa nuuf fide Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam kennaa shan kan ummanni nu hin duraa hin kennamin nuti ummanni boodaa kun qabna jedhan alayhi salaatu wassalaam. Inni fooliin afaan nama soommanuu ni jijjiirama. Fooliin afaan nama soommanuu ni jijjiirama. Kun ammoo Rabbi biratti axyabu cinda Allaahi min riixil miski. Caalmaya guddaa, carraa haaraa. Foolii miskiirra urgaaha jedhan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kennaa haaraa qabna kunoo. Inni lammaffaa, maleeykaan dhiifama isaaf gaafatti jedhan Rasuulli Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Nama sawmanuuf hanga isaan afxira nyaatanitti maleeykaan dhiifama isaaniif gaafatti jedhan. Maleeykaan gabrootan Rabbii warra kabajamoodha. Haqiiqa isaaniif qeebalamuun dharraa haaraa qabna. Inni sadaffaa, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa hunda jannata kana bareechee, gabroottan kiyya gaggaariin rakkoo addunyaa dhiisanii gama kan kee dhufuun ni dhihaatan jedhee jannata babbareecha jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Carraa haaraa jireenya keenyaaf. Inni afraffaan, mata jabeessi shayxaanaa ni hidhama shanshalataan. Akka duraan dachii keessa deemanii gabroota Rabbii azaa godhan sanitti hin deddeeman. Khayrii irraa nama boodatti hin hambisan. Akka warri gaggaariin jabaatuuf jecha Rabbiin carraa haaraa nuuf kenne kanas. Qoonni shanaffaan, Rabbi subhaana wa ta'aalaa ummata Muhammadiif halkan soommanaa kana ji'a kana keessaa gama xumuraa dhiifama isaaniif godha jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Carraa haaraa jireenya keenyaaf. Rabbiin baatii kabajamtuu caaltuu baatii hundaa fidee nu biraan gahee keessa jirra hamma. Hamma ni jirra, addunyaarra lubbuudhaan ni jirra. Laata waa dhufu ni jiraanna? Yoo jiraannes tola Rabbiitii, alhamdulillah. Yoo jiraachuu baannes dara Rabbiitii.